Maadiyaatiin hin badu gurraachinni fuulaa fi boqoo funyaan irraan nu gurraachate fuula keenya balleesse karaa salphaa ta'e fakkaataa salphaa ta'etti balleessuu ni dandeenya. Obsa qabaannani. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee Oromoo koo guutuu amantiif kutaan osoo waliin qoodin jira turtu isiniin jedha. Maadiyaatii namni balleessuu heddan funyaan irraan tahee boqoo irraan akkasuma bakka barbaade fuula keessan irratti yoo kan isin bahu tahee karaalee lama qofaan kan badu maadiyaatiin. Hubaddaa asirratti hordoftoota fi kabajamtoota kiyya keessaa fi alaan jechuudha. Akkaataan keessatti fayyadamnuu fi akkaataan alaan ofirraa itti balleessinu maadiyaatii karaa lama. Tokkoffaa irratti akkuma asitti argitan kanatti harcee boqqolloo faafrikaan qopheessee fi killee adiidha. Killee adii qofa osoo hin tahin killee booraa fi adiis fayyadamuu ni dandeenya. Haa ta'u malee isin hanga xumuraatitti viidiyoo kana ilaaluudhaan namni viidiyoo kiyyaaf haaraa taatan subscribe gochuun warri ammootu maatii kiyya taatanii viidiyoo kana ilaaltan like share hiriyoota keessanii godha itti akka fayyadaman isiniin jedha. Akkuma asitti argitanitti killee tokko ni dhiyeeffanna. Ammootuyyuu jechuudha killee adii qofas fayyadamuu ni dandeenya. Osoo waan tokkollee itti hin dabalin karaan itti fayyadamnu karaa tokko waan qabdan qofa fayyadamuu ni dandeettan. Shamarran keenya kan maadiyaatiin isin rakkisee jedhe karaa lama qofa yoo fayyadamtan maadiyaatiin isinirraa baduu ni danda'a. Tokkoffaa irratti keessatti of eeggannoo qaama keenyaa godhuu fi nyaata gaarii nyaachuu fi hirriba gahaa rafuu fi yookiin ammoo bishaan gahaa dhuguudha. Hordoftoota fi kabajamtoota Razaan Oroo namoonni sagalee kana dhageettan dirqama maadiyaatiin keessarraa qaamni keenya qulqullaa'e booddee sanii ammootuyyuu kan alaa baduu danda'a. Itti aansuun karaa lammataa alaan kan tajaajila fuula keenyaa wantoota fuula keenya quncisanis ta'e akkasuma fuula keenya qulqulleessuu fi dhiqachuu fi dibachuu akkasuma immoo looshinii fi yookiin kiroomilee galgalaa dibannee irriba duras rafuu akkasuma ittisa aduu yookiin ammoo kireema aduulee fayyadamuun nurratti dirqama. Akkuma asitti argitan killee adii erga jalaa baafannee jenne ammootuyyuu harcee boqqolloo qofa walitti naquudhaan ni fayyadamna. Namoonni barbaadan ammootuyyuu killee boora qofa fayyadamuu dandeettan. Filannoo keessan. Kana jechuun kiyya killeen boorri foolii waan qabuuf xiqqoo namoonni hedduun hin danda'an tahe garuu ammoo killeen boorri adii caalaa faayidaa kan qabuu fi pirootiinii fi akkasuma ammoo fuulli keessan akka baay'ee ifuu fi cululuqu yookiin bareedu akkasuma lallaafuu fi sammalee jechuudha fuulli keessan akka bifa bareedaa tahe yookiin ammoo bifa ifiinsaa uumamaa of keessatti qabaatu isin gargaara. Kana qofa osoo hin tahin waan biraallee itti dabaluu ni dandeenya. Akkuma asitti argitanii asitti harcee boqqolloo namni argachuu hin dandeenye harcee ruuzaa sirriitti daakkame namni harcee ruuzaa argachuu hin dandeenye harceen qamadii harceen haayisa harceeleen mana keenya keessatti nyaata ittiin nyaannu ni taha jechuudha. Karaan biraa ammootuyyuu killee akkuma isiin jirtuun fuunee jechuudha booraa fi adiillee akkasumatti walitti makuudhaan harcee ruuzaa harcee qamadii, harcee boqqolloo fi akkasuma harcee haayisaa yookiin ammootuyyuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya niskaaffee itti dabaluudhaan waliin geenya jechuudha. Sirriitti hubattanii wanni isin beekuu qabdan harceelee sadiin kana yookiin afran kana keessa tokko qofa yoo arganne gahaadha. Kana jechuun kiyya harceelee mana keenya keessatti argannu malee kan hin arganne deemnee cinqamuu miti. Booddeessanii fuula keenya dhiqannee erga fuulli keenya karaa nagahate irra caalaa bishaan qorraan osoo hin tahin yeroo waan kana dibannu xiqqoo bishaan ho'aa qabu yookiin bishaan xiqqoo qabbanni keessaa bahe dhiqannee fuulli keenya erga goge haala kanaan dibanna jechuudha. Erga fuula keenya haala kanaan dibannee jennee sooftii yookiin mandiila fuunee dura jalqabaaf hubaddaa asirratti wanni isin sirriitti galuu qabu erga dibnee waliin geenye furshaanis dibuu dandeettan harkaanillee waan qabdaniin jechuu dirqama miti waan hin jirre fiduuni. Booddeessanii ammootuyyuu mandiila fuula keenyatti finnee uffifna. Fuula keenya osoo hin gogin akkuma dibnee geessineen jechuudha. Booddeessanillee gubbaa mandiila kanaa yookiin sooftii kanaallee ni dibna jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya sooftii foolii qabu yookiin ammootuyyuu foolii looshinii fi shittoolee adda addaa qabu gaarii miti jechuun fuula akka isin ho'isisuu fi isin shifiniina'uu godha. Sooftii awwaara hin qabnee fi akkasuma sooftii foolii adda addaa foolii urgaayaa hin qabne jechuudha kan nu barbaachisu. Haaluma kanaan erga dibannee geessinee jennee daqiiqaa 30 ofirra tursiifne haala kanaan hin goga fuulli keenya yogguu inni akkanatti gogee jedhe ammootuyyuu dhiqachuu hin deemnu jechuudha. Har'a maal goona? Funyaan qofa irrattillee areeda irrattillee akkasuma kallacha bakka isin gurraachatee maadiyaatii qabdan irratti torbaan keessatti yeroo lama fayyadamuu ni dandeettani nyaara keessanirraa fageessitanii jechuudha. Booddeessanii ammoo namni fuula rifeensarraa akkasuma boqoo irraa qabu shamarran keenya rifeensa baay'inaan qabdanillee haala kanaan fayyadamuu ni dandeettani. Booddeessanii suutan walakkaa sa'aatii booda haala kanaan quncifna osoo fuula keenya nun dhukkubin kana jechuun fuula keessanii miti qunca'aa jiru. Sooftii sanii fi wantoota dibanneetu wal fudhatee fakkeenyaaf jechuudha viidiyoo kana amma yoo asitti argitanii jettan suuta amma viidiyoon kun adeemsan suutan haala kanaan kaachifnee ofirraa quncifnee fuula keenya ofirraa qulqulleessine bishaan qabbanaayaan dhiqannee lolla'anna jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya qophaa'aan mana farmaasii yookiin mana qoricha adda addaa illee ni jira. Booddeessanii ammootu dirqama wanni nu godhuu qabnu galgala
fuula keenya hanga baatii 3 yookiin ji'a 3 wanni asitti argitan kun harcee aananiiti. Itti aansuun cuunfaa loomiiti. Namoonni fuulli keessan alaarjikii yookiin hassasiyaa qabu loomii itti hin kaleessina hubadha. Namni fuulli keessan alaarjikii yookiin hassasiyaa qabu loomii itti hin kaleessina. Itti aansuun kireema niiviyaati. Kireema niiviyaa maankaa tokko kuni amma sirriitti hubadha. Namoonni maadiyaatiin sirriitti saaxilaman namni fuulli isaanii gogaa tahee fi yookiin noormaara yookiin ammoo fuulli isaanii zayitii baay'ee of keessaa hin qabnedha. Kanaaf namoonni fuulli keessan zayitii qabu waan kana hin fayyadamina. Sababni isaa jechiin kireema amma hojjannu kana hin fayyadamina. Tokkoffaa irratti niiviyaan akka fuulli keenya jiidha argatuu fi yookiin ammoo zayitii ol aanaa qabu kan of keessaa qabudha. Itti aansuun niiviyaa maankaa tokkoo fi aanan harcee maankaa tokko akkasuma ammoo kireem love ka jedhu hin beeytanii namoonni hundi keessan fuula ni dibanna. Namni kireemni kun namni fuulli isaa gogas jiidhaas hunda isaa fuula hundaayyuu ni taha jechuudha. Kireema kana qofas dibachuu ni dandeettanii. Warroonni keessattuu meekaappii fi wantoota adda addaa fayyadamtan kireema kana qofa osoo fayyadamtanii hedduu bareedaadha. Akka meekaappiitti fuula keenya hedduu kan laaffisuu fi bareechisu. Haa ta'u malee faayidaan isaa baay'ee guddaadha. Parsantii 15% ittisa aduullee ni qaba jechuudha yookiin ittisa oowwaa nurraa qolachuufi. Kanaaf isa kana walitti daballee ooddeessanii cuunfaa loomii maankaa tokko itti goona jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya maadiyaati ofirraa balleessuuf obsa qabaachuudha. Tokkoffaa irratti wama galee fi wama argine irratti aaruu, haasaa dhageenye irratti aaruu fi cinqamuu, hiraara dhiisuu fi hirriba halkanii dhiisuu. Akkasuma kana jechuun kiyya hirriba sa'aatii yoo xiqqaate sa'a 7-8 rafuun isin irratti dirqama. Keessattuu shamarran keenya irra caalan kan biyya Arabaa keessa hojjetan irra caalaa guyyaa hojiitti waan dabarsaniif galgala bilbila irra turanii namaan haasa'uu wantoota akkasiisan qofa osoo hin ta'in wantoota adda addaa ilaalu sa'a 3 qofaa yookiin ka 4 lafa irra caalan isaanii jechuudha. Haala kanaan hirriba gahaa kenna rafnee yoo xiqqaate sa'a 6-7 rafuu qabna. Booddeessanii ammoo galgala yeroo rafnu fuula keenya saamunaan dhiqannee kireema kana dibnee yoo fuulli keenya dhugee jedhe ittiin rafna. Ganamas ol kaanee saamunaa fuula keenyaa mijataa ta'e saamunaalee hedduu kan filattanii akkaataa fuula keessaniitiin faarmaasii irraa bitattan isiniif himee jira. Saamunaalee kana keessa kan qabnu jechuudha kan fuula keenyaa ta'uun dhiqannee ganamas haala kanaan feerloobii kana xiqqeessinee kunnee fuula keenya dibannee oolla jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya iskraappii adda addaa kan fuula keessaniin xaraganis ni jira. Wantoonni adda addaa fuula keessan akka fuulli keessan gurraachi kun isinirraa kan du'e qunca'ee jedhullee hedduu viidiyoo hojjedhee jira. Hundumaafiyyuu jechuudha warri fuulli keessan maadiyaatii qabu kana obsaan fayyadamaa yoo isinii tahee jedhee namoonni fuulli keessan hassasiyaa yookiin ammoo alaarjikii qabu loomii odoo ittiin godhin kana qofa walitti makuudhaan galgala saamunaan dhiqattanii ganama saamunaan dhiqattanii yogguu raftan kireema kana dibattanii yogguu kaatan ofirraa dhiixanii itti aansuun ammoo kireema feerloobii reef isinitti walitti mayneessanis ganama akkuma kaataniin dibattanii dhiqattanii erga fuulli keessan gogee jedhe haala kanaan obsa qabaattan taananii hubadhaa. Ammas kireemna asiin dura kireema ilkoom ka jedhu wayii gadhiiseera. Kireema borooyiiti mana yaalaa irraa gurgurama. Akkasuma qoricha mana faarmaasii adda addaatti illee ni gurgurama. Isa sanis itti dabaluu ni dandeettan namoonni fuulli keessan alaarjikii yookiin ho'iinsa adda addaa qabu. Yookiin hassasiyaa jechuudha. Haala kanaan hordoftoota fi kabajamtoota kiyya obsa qabaattanii killee fayyadamtan taananii fuulli keessan ji'a 3 fi ji'a 4 keessatti jijjiirama maadiyaatiin argitanii. Maadiyaatiin waan guyyaa 2-3 keessatti baduu miti. Tartiibatti deebi'ee baduuf kalaa'uuf baatii 6 baatii 3 nutti fudhata. Hubadhaa mana yaalallee osoo dhayitanii kan ogeeyyiin fayyaa rakkoolee maadiyaatii isin yaalu tahe ji'oota hedduu kan itti fudhatuu fi akkasuma diizarii fi akkasuma meeshaalee gogaa keenya ittiin wal'aanamu hedduu kan isa gaafatudha. Kanaaf wanni maadiyaatii salphaa miti. Hubannoodhaan obsa qabaadhaa. Itti fayyadamaa waliifillee qooda. Maadiyaatiin obsaa fi yaada hiraara dhiisu akkasuma dibataa fi dhiqannaa gaarii fi nyaataa fi hirriba gahaa nu barbaachisa. Bishaan sirrii dhugaa horaa bulaa.